manneen sana akkasitti kan dhaabsifne saamichi kun kan dhaabate lafee obboleeyyan keenyatiin beekta. Abiyyi faan aangootti kan ba'an dhiiga ijoollee keenyaatirra bidiruu oofamteen beekta. Nuyi Ameerikaarraa kan galle hafuura ijoollee keenyaa keessa baatee hafteen xayyaara dhufeen beekta. Har'a aarsaan sun hundi kabalame. Master Brian isaan dhaabsisan sun hin deebi'a ogaa jedhamu waan nama aarsu akka nama tokkottis isaan jidduutti argamuun isaan wajjin wanni barbaade dhufu fudhachuudhaan qophiidhaan wanuma fedhe dhufama abbaan fedhe beekuu danda'u dhagaa gara amma booda safaataan biyya kana keessatti hin hojjetu amma booda waan gara hojiitti kan hiikan qeerroo tokko osoo hin ajjeesin na ajjeesaniiti anarraan malee hin jiru. Sino gootu akka duritti danaa dhiyeessinee maal amma booda biyya kanaa gabaa hattuu qofa biyya kanatti akka duritti ijoollee kana ibiddatti oofnee biraa hafnaan hin jiru jechuudha.